Soma Ramadana sababe fachun foundation in Turkey dianet jedamu jira tota magala burayu rakko hawasum mafsat lemanif midanya tabri miliona shamba sude garera kantiban bulchin samagala burayu obbo jegnaw gizaw motumman turki yero addadda de garsa garagara gocha kature erun ammas soma ramadana sababe fachun de garsa gochu satin galate fataniru de garsi ummata kenya arka kande yid afta assistant de garsa sena qabesa de garsa sena qabesa ummata kenya af gotan Baradin Gaddatis, Bati Bifamtu, Bati Ramadana Keset, Hujira Bibrat, Allah Birat, Furatama Guddak Abdufi, Ilminamat, Wajibatate, Ilmanamat, Wak Nirabin, Ilmanamarati Busera Watanwante, Kanafamo, Guddan Singalatun Fada. Fula rabbitis fula ilmanamatis galata gudda qabdu umanni magali chara kwawa summa fi burale misoma qabachu sa kan ibsano bojegnaw de garsi motumma tarki fula dura fillee cimeti fufwa kakabu gafataniru wan ittufimisa jirenya wara dalota kenya awasa kenya ummata kenya foyesu arka kallayin kenya foyesu kesumattu tajajila fayyarat desi barnotarat kesumattu darara gama bishan dugati ti magala kenya jirurattis yo walgargarre galata gudda qabdu kanas gochu akadandeesan abdi gudda sirratti qabna sirna kanarratti kan argaman etiopia ambassador turkim ya pra kal turki fi etiopian walitti dufeenyo bolumma wagga kuma tokko lakkofsise qabachu sane ibsun de gers gocha jiran cimsane kan ittifufsi san tawu dubbataniru Ummanni Turkii fi Itoophiyaa walitti dhufeenya obbolummaa waggaa 1100 kan qabanidha. Harraani Itoophiyaan jira jedhee yeroon dubbadhu ummata Turkii hedduutu gammada. Obboleewwan kee gidduu jirtas naan jedhu. Turkiin akkuma kana dura gaafa rakkoo Itoophiyaa cina dhaabbachaa turte. Ammas Itoophiyaa cina dhaabbachuun deeggarsa barbaachisu hundaa ni gooti. Qindeessaan saganticha obbo Alaamin Ahmed Gamasaaniitiin deeggarsi magaalaa Finfinnee dabalatee naannolee kaan keessattis godhamaa akka jiru dubbataniiru. Finfinnee keessattillee kennaa jirra. Kilili somadatillee kennaa jirra bakka hedduutti Itoophiyaa keessatti kennaa jirra wanti kun bara namichaa miti bara tarilee akkanuma kennaa turre yeroo koroonaa yeroo rakkinaa sanillee uummata keenya kana addaraashuma kana dhufne magaalaa burraayyuu kanallee gargaarree Finfinneellee gargaarree uummata bishaan gurraachallee gargaarree Harargeellee gargaarree kilili somaalillee Affaarillee Itoophiyaa keessa bakka hedduu gargaarree jirra. Badaanillee akkasuma gargaaraa jirra gargaarsi kenna kanamichaa osoo hin ta'in waggaa irraa waggaatti gargaarsi kenna tumkufaadha kilili mara irrattu jechuudha. Prezidaantiin mana marii islaamummaa Oromiyaa Sheekh Haji Ibrahim Tufaa saganticha irratti argamuun ummanni musliimaa yeroo soomaa kanatti lammiilee harka qalleeyyii gargaaruun dabarsuu akka qabu dubbataniiru. Sagantaa kanaanis midhaan nyaataa birrii miiliyoona shan baasuu deeggarsaan kennamuusaa itti gaafatamtuun waajjira dhimma hojjetaa fi hawaasummaa bulchiinsa magaalaa Buraayyuu Addee Baqqaluu Dastaa ibsaniiru. Nama 2150 kan ta'u gosa midhaan nyaataa ruuzii makoronii. Daakuu teemira namoota kana nu deeggaranii jiru nutis deeggarsa kana hawaasa kana biraan ga'uudhaaf waammannee qophiirra jirra. Lammiilee harka qalleeyyii of dandeessisu irratti xiyyeeffachuun kan hojjetamu ta'us himaniiru. Jiraattonni magaalichaa deeggarsi godhameefis gargaarsicha argachuu isaaniitiin galateeffataniiru. Rabbi haa kennuuf irratti nu haa jiraatan ammas oolchee isaanii haa bulchu tanaaf barakaa isaanii haa ta'u.